وقاتك كيسا سدي هيرم نكا كم تجرا وقا سدي كيسا كسدي هيرمت سرائي كده نكا يوكا رقاتك هين كمن نكا رقان كمن إرتي يجون مالي وني أكنا أبوتين كنا ما وان كنا دلقا قافا بيجر رباساني انت لدباراتك قرقرة ما في هلال ملق ما بيتشا مالا ملق بيتشا جل ما ديما ربي كيسان ياكي سوكان بيغا نقاف انت لو في باساني بيجا باساني قرقرة كيسان ياكي سوكان مال اتبيكا قاف انت لتك بيجا باتي ربامت بكا دكا إيافتون قبو يوسين دولت يوسين دولت بكا دكا إيافتون قبو قوتي بولا كيساتي تفور ايكن فوريتيني فين جيسيتي من ألقاك أبتة والإنبولة أجنبي تربان جيسة فوريتي ديبسا إيسا جيسة انترتي إيسا جيسة ديبسا هرتا يودن دي بردوك أبتة تيرتي ما فانا بهيدك انت لو فيسان كبجار عن نجيفة نبي أورما ميكا كم تقول فقرق أبتة بيفا مناغور آتي بيا بياجر وان سير كتارتو بيكاني هم بيكان فوراني أجنبي غنداتي itti kennanii Addis Ababa geesse torbee tokko torbee lama Addis Ababa ambulee deebi'a. Jaartii nama haadha ijoollee fuudhee torbee lama torbee tokko Addis Ababa geesse Finfinnee keessatti buleeni ka'ee achi deebisa biraa deebi'a. Sa'aatii obboleessin iyyuu obboleetti biratti hin amansiifne kanatti jaartii ofirraa baasee gurgurataa jechuudha. Ka biyya alaati gurgurataaf biyya keessattuu gurgurataa jira jechuudha. Namni kenna haga yoomii waan kana dalaga. Aga yoomii hammeenna kana dalaga keessattuu cubbuun dubartii ragayaa jirtu waan takka lama sadii ani laakkaanii miti maqaan illee nu badaa jira jechuudha. Akkaataa amantii teenallee wanni jettullee kanaa miti. Yoo dandeettani hamma dandeettanitti itti himaa garaa wal buusaa jechuun barbaada. Dhiifamallee naa godhaa sagalee ol fuudhee dubbachuuf waan jiruuf waan argaarutu iyyuu akka dubbadhu na taasiseetiin jedheen. Galatoomi giifti dure dubbii dhugaa dubbatte haqaa garuu haa ta'uti wanti jiru beektaa biyya keessa wanti jiru gaafuma wal gaafatan gaafa birrii wal gaafatan dhiirri gaafa birrii gaafate dhalaan gaafa birrii gaafatte rakkoo guddaa gaafa birriin sun dhumte nikaa walii kanii wal biraa deemu guyyaa takka guyyaa lamaaf wal jaalatan malee jireenyaaf wal hin jaalatan birrii wal jaalatan gaafuma haadiyanii walitti dhufanii wal dubbisan karaa birriitiin ka deema yoo taate wal dhiisanii miskiina waan qabne jaalachuudha. Ka waan nyaatee buluun qabne jaalatanii isa wajjin yoo jiraatan jiruu bareedduu wajjin jiraatan hiyyoomanis qabaatanis jireenyi isaanii yeroo saniif gaarii wajjin jiraatan. Garuu namni amma birrii qabdi mana qabaa makiinaa qabaa qulfii na kennaa kana wal gaafatu. Gaafa kun dhumate yookaan rakkoo wayii akka amma deengadda mucaa dabuu immoo amaara. Gaafa isin dhibamte kalee kenneefi ergasii fayyitee gaafa nagaan lufte wal wallaalan itti kaatee nama biraatti taate rakkoon inni seenee jennaan makiina maan xiqqoo nama dhaye malee nama illee ajjeefne gaafa ni nama tuqee rakkoo ofiitti seente ofumaa keessaa bahe jetteen gaafa duraa ofumaa wal jaalatan gaafa jireenyi ilaal namatti ulfaate wal dhiisanii wal biraa fiigan kun jaalalaa miti mallaqaaf wal jaalatan ilmoo illee walirraa dhaluuf hin taane ilmoo yoo odoo walirraa dhalanii isaan lamaanuu ilmoo san ni waaqatan rakkoon gaafatti dhufte maal jennaan quufa fedhan malee isaan rakkoo wajjin dabarsuun fedhan nama jechuun jaalalli ka walitti dhufuun gaafa rakkoo walii wal dabarsan rakkoo wajjin arganii gaafa rakkoo san keessaa wajjin baan namni sun abadan eenyu abbaa faatu isaatu gargar baasuu hin dandeenye maaliif jennaan rakkoo wajjin dhadhamanii waan hamaa waan gammachuu wal arganii wajjin waa baay'ee keessa dabarsan kanaaf ka ammaa kun birrii har'a walitti dhufanii birrii yoo harkaa dhumatti hoteela bulanii dhumatti taanaan gargar baan ni kaayyakatan torbee takka torbee lama sirrii jettee ati baatee waan dhugaatu kun birri jira waan ta'eef namni wal sobu jira waan ta'eef ka jireenya mooraan gogaa harreetiin ijaarame gaafa waraabessi yuuse diigamaa jira. Dubbiin bara kanaa waan akkasiiti. Rabbi nu haa baasu nuti illee baruma kana keessa jirra. Namuma bareedduufi yaada haa ta'utti garuu odoo wallaalani. Nama gaafa birri wal gaafatu dhiiraanis shamaraanis gaafa gara birriitiin deemu jaarsas nama guddaallee gaafa ta'e gaafa birri kan iyyaafatu taate jalmaa hafuudha. Qaroo nama yeroo ammaa kana miskiina soqatu jira hiyyeessa waan beekne isa barbaadatu jira jireenya nagaa jiraachuudhaaf ka malee kun namni gaafa birrii baree ka birrii ayuu gaafa birrii dhumte wal gadhiisee wal biraa deema rakkoon keenya guddaan kana bakka birriitti ka biyyaa ol yaasu illee birriidha ka wal fichiisu illee birriidha. Sagaleen kiyya jira? Jira sagaleen. Ni turkii kiyyatu xiqqoo wanti jedhaa jira. Dhiifama afaanessi qabuuf wanni tokko wanni jiru
balbala jaalalaa sanoo songeen ilmi namaa bineensa akkuma bineensaa walitti ta'ee jira namni. Dallaalaawwanni jedhamu kun dhiirti dhiira nyaataa jira. Dubartiyyumma nyaataa hin jiranii barka dubartii beekamaa kun gadamee qarraa nyaataa turan. Waan rabbi jedhu callaa hin beeyne san. Dhiirumaayyuu nyaataa jiranii bara obboleessa kiyya rahima nyaataa jira namni rahimaawwan nyaataa jira bara. Doolcheen nyaatan tun yoo rahimni kan kee obboleessi kan kee ilmi namaa ka ati nyaattu kun raahaa hin qabne doolcheen ati nyaattu raahaa qabdi wanni ati irraa argattu maaltu jira. Faayidaa kan argattu dunyaa karaa zulmiitiin ati nyaattu wallaahi galmallee hin geettu. Namni karaa hin taanetti jireenya biyya teenyaas argaa jirtan wanni marti kaqaalii san keessaa haadha abbaan cinqamte ilma namaa kana biyyaa baasaa jirti. Qabeenya hagas gahu san dhangalaasanii. Namni meeqa miliyoona tokko yoo kafalee biyyaa bahee biyyaan baa kana dhufee dalagaa dhabu jedhamu qaanii hagana caalee eessa jira. Miliyoonaa miti bar namni 100,000 yoo biyya dalagate yookiin buluu danda'a. As dhufee biyyaan baa ka afaan hin beeyne. Ka seenaa biyya sanii hin beekne, seera biyya sanii hin beekne, aadaa safuu biyya sanii hin beeknetti dhufee ilmi namaa qixxaa yoo kadhatu. Qixxaa zubaalaa keessaa guuree nyaata yoo jedhan fafni kana taree eessa jira. Uummanni keenya ka Oromoo kun ka duudhaa qabu, ka safuu qabu. Safuu fi duudhaan abbootii mateessa waliin qabriitti litte. Abbootii yookiin akaakayyoota teessa waliin qabriitti litte yaa uummata kana maa summii haganaga walirra daladdan. Biyyaan baa kana yoo itti gaafatamummaa namaa hin qabaanne doolcheedhaati ilma namaa karaa kana irraa nyaattu yaa abboo bishaaniin illee fe'amee namni hin du'a. Ilma namaa sobdanii biyyaan yaasina. Karaa hin taaneen biyyaan yaasina ilma namaa biyyaa yaaftanii nama rakkisina. Namni qotiyyoo harqootaa qabu gurguratee biyyaa ba'aa jira. Dachii qabu gurguratee biyyaa ba'aa jira. Naa tarti jedhee. Biyya kanattis dhufee yoo 2-3 san caalaa ka cinqamu taate sammuun nama sanii maal taati yasiin. Kana waan ta'eef nama rakkisaa jirtanii warri nama dallaala taatanii biyyaa nama yaasaa jirtan ilma namaa rakkisaa jirtan. Warra lakkoofsa tokko barreeffatu kana harkisa. Kana waan ta'eef warri nama biyyaa yaasaa jirtan biyya keessas haa ta'u biyyaan baaka jirtanis duniyaan gabaabdu biraa deemtan warri biyyaa baatanillee maaliif bahe karaa kamiin baha karaa kamtu nagalchaa dura laalladhu akkanuma gimittaniin seenina. Gadaa kana ilmi namaa gariin bineensa lafarra deemu kana caalee jira walirratti wal saamuurra wal fixuurratti. Qabeenya hagana gahu biyyaa harka keetii baaftee boru biyyaan baadhattee rakkachuu warri biyyuma tantee taa'e. Yoo silaallee waa nama gaafatanii karaan kun rakkoo biyyaan baaka akkanaati jedhanitti himan achiisan caala namatti aara namni biyya keessa jiru. Taraan akka waan ati riskii isaatti waanyitee wayitti namni nama aara. Haa aarani. Karaa kan keetiin sababa keetiin namni biyyaa bahee akka rakkan. Ka warra gaafa biyyaa bahee bifa jaalalaatiin walitti dhufee san jaratu wallaallata akka fedhe wal godhuu danda'a. Namni walitti hin erganne aqlii qaba namni gaafa jaalala seenu aqlii qaba ilmi namaa aqlii guutuu qaba ka dubartiisis haa ta'u ka dhiiraattis haa ta'u. Gaafa abbaa isii obboleessa isii hiriyyaa